Sigalteema ni beektaa jechuutis. Kanaafuu wardaayyee warda shalleeyyee as gubbatti ol baatee teleeyituu afuriin qabaa maarree afuriin qabaa maktabaa raawwattee maallaqa irraa guurtee ministeera kan beektu Oromoon har'a ministeerri keessa jalaa gubate an ol baaseetiin jira maallaqa bakka irraa nyaachuu jirtus amantii jirteeti yoo nama taate wardaayyee qottuu kan as baasiiti Oromoo agarsiisi shaabbaa asirraa qabdu san gartee shaabbaa taas gubbaa qabdu. Ol baasiiti Oromoo agarsiisi. Sigalteema wallaahi hedduun si dhoyse ture sigalteema warda sharmut wallaahi wabillaahi watallaahi sindiisu nan dhiisin hangaan hudduu ta'e kana laal muka caccabsutti wallaahi sindiisu warda sharmut gaara dhufne anaatutu akka keetitti sharmuuta qaba baalege dhabuutu rafafa abbaa dhabuutu rafafa ati abban qabne nuti immoo haadha hin qabne rakkoon qabu sigalteema nuti haadha teenya qabri qabeena ati abbaa kee gurraacha himte abbaa kee gurraacha diimaa gosa inni ta'e sin beektu sifa inni ta'e sin beektu Alamin. Akasih berada difo kagaran kamne biti tanamne ko khata kongar to likar kar galchu namni rakab jiru namni sarra raba kabu adunya tar itijabadu garu akka wala garuf ana fiti wala garuf yo dala taate yo nama taate garte tekisho arakata haraka sii qandani dhageessee bordeetitti bordeedha burganama subii haana bari'u adaamaan sii dhufa ganda titti shara muttosaniin sii dhufa akkasitti hubadhu takkaan jeeftee tumaan harti jijjiirra na kochifta takkaa si jeesee garte addunyaa tana uummata shara muttuuf qabbana buusaan akkasitti hubadhu warri waraabaa biraan ga'a. Akasih, sigalteema akkasii haadha tiyya qofaa miti haati tuuta rabbi mataa godhuu fi haati tiyya haadha akka teetii tana osoo hin ta'in deemi magaalaa isin anitti dhaladhe keessa dhaqee gaafadhu haadha akka isin taate haadha sabboontuu haadha jeenaan qabaachuu ture haadha islaama eekkotii tanaaf dhaabbattee soottis gar ummaan tiyya naannoo isii keessatti sabboontuu akkami sigalteema namuu beeku. طلع الحمد لله رب العالمين فولي ربي اتحاتلو ومامتي ما عارف نبوها نبو أكاسي أنا حادتي جدّي ربي حادتي تناجزنا أغرسيس والله ربي سلام فرسي بوته توسر رادوته يون الحكومة تأتي حادتي جتدوته نرّان تجبّاتي نعرفته أمة حادن كم نيتة نرّان تجبّاتي نعرفته ليه هو تنتي حادتي سنغرتي ربين بكا حادتي جيسي سن جيسي سلطة تشرموته هذا رفتو ربنا إن شاء الله ورتا حادتي جدو أرياتي نعرفته مي rakkoon qabu rabbi ramataa godhuufi ammoo yoo nan dhugumatti gartee dhiyootti guyyaa gabaabaa keessatti haadhatee san gartee bakka haadhatiyyaa isii geessee rabbi naa agarsiisu inshaallah rabbi biraa yoon haqa qaba jedhanii hangan akkana garaan kiyya na gubate haadhatiyya qabritti narraa arrabsite kana haadhatiyya qabritti narraa arrabsite kana haadhatee takka teetii san takka teetii haadha akka teetii bakka irraa si dhalte hin beekne sana ajjeesee rabbi kiyya na agarsiisu warda as qabaddu እንደዚህ ነው እንጂ
haadhatee san rabbiin taaziyaa siinaa hafitu inshallah wardaayee eeyoon haadhati yaan ajjeese malee anaa miti hayyataamaan hedduudha ta haadhaa abbaan qabne sigalti ani hayyataamaan jaamu nama dalagatee bulu tole haadha dhabuun narraan hin baane ilmoo amma takka ilmoo baatii shanii no problem rabbiin nama jaalatu tana ganaadhaati namatti kadhatte akkasiin duututti abaaru ta'e isaan sana fakkaate akkasii warda shalleeyyee akkasitti hubadhu bada gowwaa huccuu jirjiirratti malee ayiliin jirjiiranne bar magaalummaan huccuu dhiqatanii uffatanii osoo hin taane magaalummaan reer magaala hogguu sinjaan Somaliin duraan fette bar dhar magaala imbo wallahi imbo rakkoon qabu ana malis baay'ee namni haadhaan qabne na qofaa miti haadha mumni rarraan hin baane duuti arra isiin haadhaan qabetti haadhaan itti dhaadette nabeeta amma durallee nabeeta karaa kanatti illee isin garafaatiin isin geessanii Saudi Arabiyaa geessema ammallee magaalaan jiru tana keessatti gartee beenticha ati dhaadattuun san ni beetami beenticha ati shabbaa dhaawatteef kaatinatti hin dhaadattu san qabne taati beetu san gartee yoon ani hudduu ilmi dhiiraa sadii ribaa ka'aa jiranii beektaa? Takka namuu ni beekaa lama immoo yaa'u. Namuu beeku san nuyi mee please. Waan nuni beeku waan. Intala takkatu maal jetti beektaa? Dhagee ganama kaatee afaan Amaaraa barreessiti. Intala booda siima maqaa isheeti. Waan jettu ganama ko ጠዋት ስነሳ በባዶ ጥቁር ቡና ወፍራም የትሰዩ እኔ እኮ ጠዋት ጥቁር ቡና እኔ እኮ ጠዋት ከእንቅልፌ ስነሳ በባዶ ጥቁር ቡና ወፍራም ያውም ደስ ይለኛል ጀት tokko isaa samboodhaan immoo namni jabaan jalqabuma hirribaa ka'uunu